Dubbii beeynee hinumne tawallaalaan hinusne santu aadaa mudate way garaa nu gubate santu islaamaa mudate way garaa nu gubate way garaa nu gubate. Dubbii beeynee hinumne tawallaalaan hinusne santu aadaa mudate way garaa nu gubate santu islaamaa mudate way garaa nu gubate way garaa nu gubate. Afaanii qabame hafuuran baafadhu miila sakaalame hedduun tarkaanfadhu harki koo sidhame danda'een ittadhu wanta kan qabadhu yaadni xiyyaa dheeraa wanti nanni haadhu akkanaaf akkasee je'ee hin dubbadhu sifa guutuu je'ee ati rabbuma naa kadhu khaliqa naa kadhu isuma naa kadhu ati rabbuma naa kadhu rabbuma naa kadhu. Haaduu damoo haadaa kanni harkaa qabu meeyfanaa galchaa warri quba qabu gofla mucaa miti lukkuun hin ilmamtu ginni firan ta'u bakka teesseetu hoolaa qofaa miti kan kalloo uffatu jedoonis ni jirti akka qalbeeffattu akka qalbeeffattu ati akka naaf hubattu. Rakkoo mudanneef maal sababanaa Oromoo dhiiroo mi of koomannaa haalamoo yeroo mi dhiiroo bakka deebiinaaf kennaa eenyu baay'eekaa deebiinaaf kennaa tanaan rakkaa rakkoo mudanneef maal sababanaa Oromoo dhiiroo mi if koomannaa haalamoo yeroo mi dhiiroo bakka deebiinaaf kennaa tanaan rakkaa deebiinaaf kennaa tanaan rakkaa. Dubbii beeynee hinumne tawallaalaan hinusne santu aadaa mudate way garaa nu gubate santu islaamaa mudate way garaa nu gubate. Dubbii beeynee hinumne tawallaalaan hinusne santu aadaa mudate way garaa nu gubate santu islaamaa mudate way garaa nu gubate way garaa nu gubate. Osoo gangalannu seenne galaana walakkaa bargaafa qalame hoolaan samii harkaa maaf addaan wallaallee quba miilaaf harkaa alagaa mannee lammii fi shakkaa lafee lafeen cabsu qoree qoreen baasu gowwaadha moo gamnaa inni of basaasu icciitii facaasee gadheen of salphisu jalee isan geeneen gaafa if gabromsu gaafa if gabromsu yeroo hundaa booyoo hawwee badaa hiree kuni carraa mitee nutuuf hin jijjiirre waan nurraa eegamu osoo hin hojjanne alagaa komachuun tun dubbiin fakkaanne kan bira komachuun tun dubbiin fakkaanne tun dubbiin hin taane. Rakkoo mudanneef maal sababanaa Oromoo dhiiroo mi if koomannaa haalamoo yeroo mi dhiiroo bakka deebiinaaf himaa eenyu baay'eekaa deebiinaaf kennaa tanaan rakkaa rakkoo mudanneef maal sababanaa Oromoo dhiiroo mi if koomannaa haalamoo yeroo mi dhiiroo bakka Deebii naaf himaa tanaan na rakaa. Deebii naaf himaa tanaan na rakaa. Deebii naaf himaa eenyu baay'eeka. Ebonu waraane nuti dhiiguu diinne gara lafaa jaanne deebine farsine. Ebonu waraane nuti dhiiguu diinne gara lafaa jaanne deebine farsine. Gara lafaa jaanne deebine farsine. Hedduun ajaa'ibee waan kan na dhibee kafaana fi darbee kan orma fi qabee eenyummaa fi jibbee tan nama ol qabee eenyummaa fi jibbee tan nama ol qabee maaliif sinne qorsoo dhiitii cona lagaa kirkir salamiteef tooraan kakee dhiigaa waaniin guyyaan jaaree galgala isaa diigaa qe'ee ofii onsee tanaa lagaa eegaa qe'ee ifii onsee tanaa lagaa eegaa. Milkaa'umaan beeyne hulaa cuufee baanu hattuunu saamseesa furtuutiin kanneenu aqliinsaatu qaamte sammuun fayyaan qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu. Malkaarumaan beeyne hulaa cuufee baanu hattuunu saamseesa furtuutiin kanneenu aqliinsaatu qaamte sammuun fayyaan qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu. Ebonu waraane nuti dhiiguu diinne gara lafaa jaanne deebine farsine. Ebonu waraane nuti dhiiguu diinne gara lafaa jaanne deebine farsine. Gara lafaa jaanne deebine farsine. Arraabni alagaa faaruu si fakkaate gorsaan si gortoo hamtuuma fudhatte dhukkee sirraa to'inaan harkaa ko darbatte dhukkee sirraa to'inaan harkaa ko darbatte dhukkee sirraa to'inaan harkaa ko darbatte suutaa si kimminaan dallaan ta'uu taalta ormi si jininaan dhungatame jetta ulee roroo ambaa hundaan fudhatta ulee roroo ambaa hundaan fudhatta nasiihati yahoo maaliif lafa dhiifta nasiihati yahoo maaliif lafa dhiifta kota muka teefe ofii muka muraa nyaata walii teefe firri walii feera ajaa'iba rabbi faallaa duwidaa gaara lafee fi foon iddoo dhukkubni nu jira lafee fi foon iddoo dhukkubni nu jira. Malka uumaan beeyne hulaa cuufee baanu hattuunu saamseesa furtuutiin kanneenu aqliinsaatu qaamte sammuun fayyaan qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu. Malka uumaan beeyne hulaa cuufee baanu hattuunu saamsiisa furtuutiin kanneenu aqliinsaatu qaamte sammuu fayyaan qabu garasaa guutaanaan diinii quban qabu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleen kee kan Islaamaa, nashiidaa tana baay'een jaaladhee. Obboleessa keenya mujaahidiin Haramayaa, jazakallahu khayran. Wallahi dubbii gaayinoo nama keessa gallaaleef ergaa guddoo qabdi. Ammallee akkasumatti duba gartee gorsallee qabdi. Nama duba gartee karaan taane jiruu fi yeroo ammaa kana keessatti duba gartee waan hin taane nama fiitirrattis dalaguu, saba fiitirrattis dalaguufillee akkasumatti ergaas ni qabdi duba. Gaa silattuu hariifa cinuma dhoowanii jaan, gaa abbaatu dubbii keessa laallata. Hedduu dasna jetti, hedduun jaaladha nashiidaa tana. Yeroo hunda gizeen duba gartee karaa deemu niin dhaggeeffadha. Mee waan tana dhiiroo yoo namni gorsa irraa argate hin beekuu je'eetiin duba gartee isiniif raabsuudhaaf, takkaaf isin afeeruus ta'e isin dhageessisuuf dirqame. Kanaaf duba gartee wallaahi qottoon ifi muka ta'ee muka muraa jee. Wallaahi alazim gaa dubbiin zaahir ta'e isin ni beeka, abbichinuu if beeka waan namni kun itti jiru. Kanaaf mee kheyruma haa daleynu nu hundinuu, obboleen, walirra dalaguu dhiisnee kheyrii haa daleynu insha Allah. Maaliif addunyaa tanarraa namni ni deema. Namni yeroo hundaa'u duba gartee zalaalam taa'u hin jiru addunyaa tana gubbaa. Ammoo eega deemuun deemuu taate, waan bareeddu takka namniif booda dhiisee deemuudhaatitu bareeda. Maqaa bareedaa tokko of booda dhiisanii deemuudhaatitu bareeda. Karaa amantiitiinis tahee, karaa sabaatiinis, karuma hundaanuu duba gartee waan bareedduu takka of boodatti dhiisanii deemuun baay'ee bareedaadha. Dhiifama, dukkana keessa turre. Nashiidaatu qalbii na fuudhe sanumaafi. Kanaaf duba gartee yaa namticha Rabbiin beekumsa kenneef, yaa namticha Rabbiin qabeenya kenneef, yaa namticha Rabbiin dandeettii adda addaatiin isa badhaase, yaa namticha Rabbiin qabeenya adda addaatiin isa badhaase, wanti ati harkaa qabdu kun hundi isaatu, walaa duba gartee qabeenya kee, walaa humna tee, walaa bareedumina kee, kun hundinuu duba gartee asirratti hafa. Gaafa ati addunyaarraa deemtee, takka gaafa ati dhukkubsattee siree hospitaalaa gubbaa ciistee, asii namni si boodaa hirachuu eegala. Wanti ati asirra dhiifattee deemtu waan takka qofa duba gartee. Dalagaa gaarii. Dalagaan gaariin ati dalaydu tuni addunyaa irratti hambaa siif taatee qabriillee si wajji gasseetti duba. Ajaa'iba. Kanaaf duba gartee dhadhaa ifii je'ii na dhugii jee, matuma keenyaaf jennee gaarii haa daleenu. Namaa jechaa miti. Ilmi namaa waa takka isin godhu har'a. Wanni sirriitti beekuu qabdanan, ilmi namaa takkaa waan godhaa'u jee yaadee hin beeku. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sodaa ilma namaa hamman takka illee hin qabnu. Ammoo matuma fiitiif jee namni gaarii dalaguu qaba duuba. Rabbiin Qur'aana keessa dubbatee maal jaa? Man camila saalihan falinafsihi. Man camila saalihan ee falinafsihi. Namni gaarii dalage matuma isaatiifi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gaarii dalaguun matuma keetiifi. Sumaatiitu itti addunyaa irratti faarfamee maqaa bareedaa tokkotti dhiifattee, maqaan bareedaan inuman deemu numa haasawama. Sumaatu duba gartee gaafa qabrii gasseentellee achitti gaa duba gartee jiruu haaraya, jiruu duba gartee amma booda duutii hin jirre, takkaa raahat dabarsuu, takkaa rakkoo dabarsuu, jiruun san duba gartee si qabdi. Wanni achi jala si baasa dalagaa teeti malee gosa kee, walaa fira kee, walaa shanyii teeti, walaa waan feete tahi. Rasuulli maal jaan alayhi salaatu wassalaam? Man baxxa'a bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuhu. Namni dalagaan isaa boodatti isa aansite, namni dalagaan isaa boodatti isa harkiste, gosti isaa duratti isan aansistu, gosti isaa duratti isan deemsistu. Kanaaf duba gartee mataa keenyaaf jennee gaarii haa daleenyu. Akka amantaatittis ta'e, wahuma fedhe keessattuu, wahuma dalagaa gaarii ja'ama, mataa keenyaaf jennee haa daleenyu. Namaaf jenneetii miti kan daleenyu. Kanaaf walirrattis hojjechuu, wal waraanuu, walii quudhuu dhabuu, walii ciisuu dhabuu, wal hassaduu, kana kana hundarraa illee mee haa fagaannu obboleen. Hanga dandeenyutti qalbii qulqulluudhaan haa rafnu. Hanguma ati keessi kee kun qulqulluu takka Rabbi bira sadarkaa qabda. Wahii beektaa waan sana? Mee ati halkanuu gizee rafte hunda Kasi hamatee, kasi arrabsee, ka waan hin taane sirra dalaguu hunda aboo yaa Rabbi offi godheef je'iitii rafime. Wallaahi sadarkaan tee hangasuma takka ol ka'aa deemti. Namni kuni namuu dhiira. Wanni namni wal caaluun keessa kanaa wal caala duba. Hanguma ati qomti teetuni balloo takka duba garte, hanguma keessi kee kuni ballaa takka nama kana caalta. Hanguma keessi kee kun dhiphaa, hanguma keessi kee kun rakkoo qabu takka ati duba gartee namaa gad aanta. Kanaaf nashiidaa obboleessa keenya Mujaahidiin Haramayaa dhaggeeffadha, sheeris waliif godha. Inshaallah ergaa guddoo qabdi, barnoota bareedduu qabdi. Ani gama kiyyaan gorsaan irraa fudhadheen qabamee isinis dhaggeeffadhaati. Gaa namuu dubbii akka itti ilaalu qaba, akka itti fahamu qaba, akka itti madaalu qabaati. Mee dhaggeeffadhaa, haasawa dheereessee duba gartee nashiidaa mi'ooytuu san balleessuu hin barbaadu. Nagayaan naaf tura. Zaan tuni zaaniin duba gartee viidiyoo illee itti waraabuu miti. Nashiidumaa qalbii na fuudheetiin waraabe. Inshaallah. Hanga duba gartee sagantaa barnoota keenyaatiin wal arginu nagayaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.